Hoogganaan Hamaas haaraa Abuu Ibraahim Yahyaa Sinwaar xalayaa michuu qabsoo isaanii Hizbullaaf barreessan ijoo dubbiiti. Yahyaa Sinwaar hoogganaa Hamaas Ismail Haniyaa baatii darbe keessaa wareegamuu hordofuun koree giddu galeessaa paartichaan hoogganaa ta'uun kan muudame yoo ta'u, namni kun namoota adda dureen Israa'elii fi Ameerikaan barbaadaman keessaa sadarkaa jalqabaa irratti kan argamudha. Yahyaa Sinwaar konyaa Gazaa keessa jiraachuun isaa haa himamu malee nama kana argachuuf Israa'el aarsaa jajjabaa kafaltus milkaa'uu hin dandeenye. Yahyaa Sinwaar koodee qabsoo isaanii hoogganaa Hizbullah Liibaanoositti argamu Sayyid Hasan Nasrallaaf ifatti xalayaa barreessanii jiru. Xalayaa isaan barreessan kana qindeeffannee jirra. Turtiin keessan hanga xumuraatti Oromiyaa 24 News waliin haa ta'u. Haasawaa ajajaan waliigalaa raayyaa ittisaa biyya Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa tibbanaa dubbatan paartii Somaalee beekamaa ONLF cimsee balaaleffachuun mootummaa Itoophiyaa akeekkachiiseetii jira. Adda Bilisummaa Ogaaden ONLF ibsa bal'aa kenneetii jira. Ambaasaaddarri Ameerikaa waldhabdee Itoophiyaa fi Soomaaliyaa gidduutti mudachaa jiru ilaalchisuun ibsa kennanii kan jiran yoo ta'u, waliigaltee wal hubannaa Somaalilaand fi Itoophiyaa gidduutti mallattaa'e Ameerikaan hin fudhattu jechuun isa akeekanii jiru. Odeessa dhaga'uu qabdan kanneen bal'ina isaa qindeeffanneeti jirra. Vilaadimir Puutiin biyyoota dhiyaa akeekkachiisan. Asaanuu Ameerikaa bara dheeraa kan taatee fi morkattuun warra dhiyaa Raashiyaan biyyoota dhiyaa deeggarsaa waraanaa Yukireeniif taasisaa jiranitti dhaadatanii jiru. Eessa bal'aa qabannee jirra. Yooyyaa shamaar kafuuni kabajamtoota hordoftoota keenya, kun Oromiyaa 24 News dha. Nageenya keenya bakkuma jirtanitti sinaa dhaqqabu jecha, odeeffannoolee jajjaboo addunyaa keenyaa fi kan Gaanfa Afrikaa dabalatee kan baha giddu galeessaa qabannee dhiyaannee jirra. Qophii keenya like, share gochuun waliif qooda. Kanneen yeroo jalqabaatiif gara chaanala keenya dhuftan subscribe tolchuun maatii chaanala keenyaa ta'a. Hanga xumura odeeffannoo keenyaatti Oromiyaa 24 News waliin turtii gaarii. Hoogganaan Hamaas haaraa Abuu Ibraahim Yahyaa Sinwaar xalayaa michuu qabsoo isaanii Hizbullaaf barreessan ijoo dubbiiti. Yahyaa Sinwaar hoogganaa Hamaas baatii darbe keessaa koree giddu galeessaa paartichaan wareegamuu Ismail Haniyyaa booda kan muudame yoo ta'u, namni kun namoota adda dureen Israa'elii fi Ameerikaan barbaadaman keessaa sadarkaa jalqabaa irratti kan argamudha. Yahyaa Sinwaar konyaa Gazaa keessa jiraachuun isaa haa himamu malee nama kana argachuuf Israa'el aarsaa jajjabaa kafaltus milkaa'uu hin dandeenye. Yahyaa Sinwaar koodee qabsoo isaanii hoogganaa Hizbullah Liibaanoositti argamu Sayyid Hasan Nasrallaaf ifatti xalayaa barreessanii jiru. Hoogganaan Hamaas Yahyaa Sinwaar yeroo jalqabaaf xalayaa koodee qabsoo Hamaas kan ta'an hoogganaa Hizbullah Hasan Nasrallaaf barreessanii kan jiran yoo ta'u, xalayaa kanaanis Hizbullaan lola waraanaa Israa'el faana gaggeessaa jiran kana deeggaruu isaaniitiif galateeffatanii jiru. Iraaniin kan deeggaramu Hizbullaan lola waraanaa Gazaatti gaggeeffamu cinaan turtii waggaa tokkotti dhiyaatuuf daangaa Liibaanosii fi Israa'el irratti humna waraanaa Israa'el faana lola waraanaa jajjabaa gaggeessaa jira. Hizbullaan waraana kana kan geggeessuuf deeggarsa Falasxiinotaaf qabuun akka ta'e irra deddeebiin kan dubbatu yoo ta'u, lola kabajamaa kanaan aantummaa Falasxiinotaaf qaban agarsiisuun lolichaan deeggarsaa fi qooda fudhattummaa isaanii agarsiisanii jiru jechuun hoogganaan Hamaas Yahyaa Sinwaar xalayaa isaa kanaan garee Hizbullaa kana leellisee jira. Yahyaa Sinwaar erga lolli waraanaa Gazaa jalqabe daandii irratti mul'atee kan hin beekne yoo ta'u, holqa Gazaa kan Hamaas mijeeffatee jiru keessa taa'uun lola waraanichaa hoogganaa jira jechuun himama. Yahyaa Sinwaar xalayaa erguun isaanii torban kana keessatti yeroo lamaaf kan dhaga'ame yoo ta'u, Kibxata darbee irra deebiin kan filataman pirezidaantii Aljeeriyaa Abdulmajiid Taaboneef gammachuu isaanii qooddachuun ergaa bara hojii gaarii dabarsuufiin isaanii ni yaadatama. Hizbullaan hidhattoota Iraaniin deeggaraman kanneen Axis of Resistance jedhaman kan baha giddu galeessaa keessatti dhiibbaa olaanaa uumaa jiran keessaa garee humna guddaa qabuu fi haleellaa gurguddaa raawwachaa jiruun diinota isaaf yaaddoo guddaa ta'ee jiru yoo ta'u, lolli Gazaa yeroo jalqabu battalumatti giddu seentummaa waraanaa taasisuun qabiyyee waraanaa Israa'el irratti xiyyeeffachuun tarkaanfii fudhachuu isaatiin Hamaas haalaan galateeffatee turuun isaa ni yaadatama. Yahyaa Sinwaar xalayaa isaa kana keessatti hoogganaan Hamaas duraanii wareegamuu isaatiin gadda isaanitti dhaga'ame ibsachuu isaaniitiin Hizbullaa fi hoogganaa isaa Sayyid Hasan Nasrallah galateeffachuun wal hubannaa waraanaa fi qindoomina isaanii akka jabaatuuf haal duree mara mijeessanii jiru. Lolli waraanaa daangaa Liibaanosii fi Israa'el irratti gaggeeffamaa jiru gama lamaaniin jiraattota 10,000 lakkaa'aman buqqisee kan jiru yoo ta'u, ministeerri waraanaa Israa'el Yo'aaf Gaalaantiin ibsa Kibxata darbe kennaniin waraanni Israa'el yoo lola waraanaa Gazaa xumure yaansuun fuula isaa gara daangaa Israa'elii fi Liibaanositti naanneffata jechuun akeekanii turan. Haasawaa ajajaan waliigalaa raayyaa ittisaa biyya Itoophiyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa tibbana dubbatan paartii Somaalee beekamaa ONLF cimsee balaaleffachuun mootummaa Itoophiyaa akeekkachiisee jira. Adda Bilisummaa Ogaaden ONLF ibsa bal'aa kenneetii jira. Ambaasaaddarri Ameerikaa waldhabdee Itoophiyaa fi Somaaliyaa gidduutti mudachaa jiru ilaalchisuun ibsa kennanii kan jiran yoo ta'u, waliigaltee wal hubannaa Somaalilaand fi Itoophiyaa gidduutti mallattaa'e Ameerikaan hin fudhattu jechuun keekanii jiru. Adda Bilisummaa Biyyaalessa Ogaaden ONLF ibsa baaseen haasawaa ajajaan waliigalaa raayyaa ittisaa biyyaa Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa tibbana waa'ee paartichaa dubbatan jedhamee cimsee kan balaaleffatu ta'uu ibse. Ibsi ONLF kun suur-sagalee marsaa odeeffannoo yuutuubii Itiyoo Fooreem jedhamutti Fulbaana 8, 2024 tamsa'e irratti Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa ONLF diina Itoophiyaa Masriidhaan uumame jedhanii dubbatan jedhee eeree jira. Paartichi ibsa isaatiin haasawaan Fiild Maarshaal Biraanuu Juulaa taasisan jedhame kun bu'uura kan hin qabnee fi haleellaa amanamummaa fi seera qabeessummaa ONLF irratti xiyyeeffate jechuun ibse. Dhaabbatichi haasawaa jedhame kana hafuuraan waliigaltee nagaa bara 2018 keessatti Addi Bilisummaa Biyyaalessaa Ogaaden ONLF fi mootummaa Itoophiyaa gidduutti Eertiraa Asmaraatti mallattaa'e kan faallessu ta'uu ibsee jira. Paartichi ibsa isaatiin mootummaan Itoophiyaa dhugaa qabeessummaa suur-sagalee kanaa tattamaan akka qulqulleessu, akkasumas ibsi kenname dogongoraan akka hiikame yoo ta'e ifatti akka haalu gaafatee jira. Haasawaan sun yoo mirkanaa'e mootummaan haasawaa miidhaa geessisu kanarraa adda of baasuun deebii ifaa fi ariifataa akka kennu, akkasumas waliigaltee nagaa kanaaf kutannaa akka qabu irra deebi'ee akka mirkaneessu gaafateetii jira. Dhaabbatichi adeemsa nagaaf kutannoo akka qabu kan ibse yoo ta'u, mirga hiree murteeffannaa uummanni Somaalee akka seera addunyaa fi heera Itoophiyaatiin beekamtii argatetti karaa siyaasa nagaan dhugoomsuuf yaalii taasisuu akka itti fufu ibseetii jira. Haa ta'u malee, mootummaan Itoophiyaa callisuu fi tarkaanfii fudhachuu dhabuun isaa fudhatama akka hin qabne, kunis dhaabbatichi ejjennoo fi tarkaanfii isaa gara fuulduraa akka irra deebi'ee madaalu taasisuu mala jedhee jira. Somaaliyaatti ambaasaaddarri Ameerikaa Riichaard Raayilii waldhabdeen Somaaliyaa fi Itoophiyaa gidduutti deemaa jiru karaa dippiloomaasiin akka furamu hubachiisanii jiru. Haala amma jiru kun karaa dippiloomaasiin akka furamu hojjechaa jirras jedhan. Ambaasaadar Raayiliin gaaffii imbaasii Ameerikaa Moqaadishootti argamutti VOA waliin taasisaniin waliigaltee wal hubannaa Somaalilaand mallattaa'e hordofee waldhabdee Somaaliyaa fi Itoophiyaa gidduu uumame mariidhaan hiikamuu akka qabu dubbatanii jiru. Ambaasaadar Raayiliin ejjennoo Ameerikaan waliigaltee wal hubannaa Itoophiyaa fi Somaalilaand gidduu mallattaa'e irratti qabdu ilaalchisee, nuti waliigaltichaaf beekamtii hin kenninu, karaa dippiloomaasiitiinis furuuf yaalaa jirra jechuun dubbatan. Xumura irrattis Vilaadimir Puutiin biyyoota dhiyaa akeekkachiisan. Masaanuu Ameerikaa bara dheeraa kan taatee fi morkattuun warra dhiyaa Raashiyaan biyyoota dhiyaa deeggarsa waraanaa Yukireeniif taasisaa jiranitti dhaadatanii jiru. Pireezidaantiin Raashiyaa Vilaadimir Puutiin Moskoon misaayila warra lixaa gara Raashiyaatti dhukaafamuu akka hammeenya waraanaa maatiitti akka ilaaltu ibsan. Ministeerri muummee UK Kiir Starmer Raashiyaan waraana kana daangaa Yukireen keessatti kan jalqabde ta'uu fi deeggarsi Yukireeniif taasifamuu hin cimu taanaan Raashiyaan waraanicha battalumatti xumuruu dandeessi jedhanii jiru. Ministeerri muummee Kiir Jimaata darbee pireezidaantii Ameerikaa Joo Baayiden waliin mari'achuuf Waashingiten kan deeman yoo ta'u, michoonni Kiyev Yukireen deeggarsa misaayilaa isaaniin daangaa Raashiyaa keessatti haleeluu akka dandeessuuf hayyamuu irratti mari'atanii jiru. Puutiin kun biyyoonni NATO, Ameerikaa fi biyyoonni Awurooppaa waraana Yukireen keessatti kallattiin hirmaachuu isaanii agarsiisuu malee hiika biraa hin qabu jiran. Kallattiin hirmaataa jiru beekamaadhas, kun ammoo bu'uuraa fi maalummaa wal dhabdee kanaa haalaan jijjiira jedhan Puutiin. Itti dabaluudhaanis yoo akkas ta'e balaa uumamuu danda'u irratti hundaa'uun murtoo walqituu ni fudhanna jedhee jira. Tibbana Yukireen kan daawwatan ministeera dhimma alaa Ameerikaa Antooni Bilinkenii fi kan UK David Laamii michoonni Yukireen deeggarsa Raashiyaa Iraan irraa argatteef deebii akkamii akka kennan mari'atanii jiru. Torban tokko booda hooggantoonni addunyaa yaa'ii waliigalaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii waggaa waggaadhaan geggeeffamuuf Niiw Yoorkitti wal ga'u. US, biyyoota Awurooppaa fi kanneen biroo kallattiin wal dhabdee kanaatti akka lixnee sodaa jedhu irraa kan ka'e Yukireeniif hayyamni misaayilaa dheeraa daangaa Raashiyaa keessatti haleeltu hin eeyyamamneef ture. Amma garuu olaantummaa waraanaa Raashiyaan Yukireen irratti gonfataa jirtuu fi Iraan irraa deeggarsa misaayilaa dabalataa argachuu isheetiin tarkaanfii sana waan jijjiiruu fakkaata. Puutiin kanaan dura haasawaa taasisaniin kun mootummaan Yukireen daangaa Raashiyaa keessatti akka hin rukunne hayyamuu yookiin dhorkuu miti. Sana duruu diroonii fi karaa biraatiin raawwataa jiru. Garuu waa'ee meeshaa waraanaa olaanaa fageenya dheeraa qabu kan biyyoota lixaa keessatti hojjetame kan guutummaatti adda ta'e Kan Yuukireen ofii tasumaa gochuu hin dandeenye daataa basaasaa saatalaayitii Gamtaa Awurooppaa, Ameerikaa fi saatalaayitii Naatoo qofarraa argamuun waraanamuuti jedhan. Kanaaf kun waa'ee mootummaan Yuukireen meeshaalee waraanaa kanaan Raashiyaa akka rukuttu hayyamuu yookiin hayyamuu dhiisuu otoo hin taane, kun waa'ee biyyoonni Naatoo kallattiin wal dhabdee waraanaa keessatti hirmaachuuf murtee fudhachuu fi dhiisuu isaanii ta'uu eeranii jiru. Manni Maree Nageenyaa Biyyoota Gamtoomanii Niiwuyoorkii keessatti eegalee jira. Dhaabbata Biyyoota Gamtoomaniitti Ambaasaaddarri Raashiyaa, Yuukireen Raashiyaa keessatti misaayila fageenya dheeraa akka fayyadamtu yoo hayyamameef, biyyoonni Naatoo Raashiyaa waliin waraana kallattiin geggeessuuf akka ta'an qaama kanaaf himanii jiru. Vaasilii Neebaanziyaa gamtaa waraana biyyoota lixaa diinummaa humna niwukilaraa irratti kallattiin kan ta'u ta'a jedhan. Raashiyaan miseensota dhaabbata Mana Maree Nageenyaa shan, USA, UK, Faransaay fi Chaayinaa waliin tokkodha. Kana jechuun qaama UN keessatti yaada dhiyaate hunda sagaleedhaan kuffisuuf aangoo ni qabaatti. Egan kabajamtoota hordoftoota Oromiyaa 24 News, odeeffannoolee golee addunyaa qabannee dhiyaanne asumarratti goolabna. Kanneen chaanaala YouTube keenyaa faaraa taatan subscribe tolchuun maatii keenya ta'a. Qophii keenya like, share gochuu waliif qooda. Hanga xumuraatti waan nu faana turtaniif galatooma.